Dawanna hoji finfinne kanjiran minister imala China chin gangi fidratan komishini gamta Afrika Musa Fakin giddugala ittisafi to anno dibewani magala finfinne tijara majiru guya kalesa ABC saniru giddugalli deggersa mallaqafi ogumma ijarsa motumma China tin ijara mekun ijarsi bokonna lamfaisa geggefama kanjiru yotau ihenyati tumurame tajajila kennuni e galajada mera Saganta ebba boda ministeri dimmala China chin gang ibsalatanin Chinan biyota Afrika walin hariro tarsi moaj imaak abdi jadaniru. Kesa walit dufenye dinagde miso mafi hawasumma irati Afrika fi Chinan walin kaban buak abesataw ibsani dimma walo kanachala tich imsof ni hojjata maa jadaniru. China fi Afrika gidduti fayadamtumma walini mirkane suf dame daldala fi investimenti irati akka hojjata musdubataniru. Balatanis yaddu addunya kante jijjira mahalak illen sayrattis Chinan antumma ishe Afrika da qabdu nij imsiti jedaniru. China will further study how to better align with Africa's development strategies. Chinan sagantale misoma tarsimuwa fi misoma qonna irratti akamitti Afrika walin ujjechu dandesi di majedu irratti qonno nitasifama. Chinan qonno tasistu dinagde Afrika fi misoma awasuma de garof kan dandesi suda. Kana kofa oso intani, Chinan sararka guddina dinagde ragese rabarachu fis kan gargaruda. Ya I ministero ta China fi Afrika sadditafaf murtoli de barsuni gargara. Kisaw hariro daldala fi investimenti jimsuf ni dandesisa. Afrika misoma arifata fi du aka dandesu dame finansi jimsufi rakko jijjiram halak lensa arrati walonu jachuf kan dandesisuda. The new dynamics in health, green development, the digital economy and other sectors. Sirni dinagde addunya haqa qabeessa fi hunda kan hirmaachise akkatoof Afrikaan mana maree nageenyaatti teessuma akka argattu fi miseensa garee biyyoota 20 akka taatuuf Chinaan deeggarsa taasistu kan cimsitu akka ta'es himaniiru. Chinaan callistee waadaa hin seentu kan jedhan ministeri dhimma alaa China Chin Gang Afrikaan ardii cimtu akka taatuuf tumsa kan taasisan ta'us dubbataniiru. Dura ta'an komishinii gamtaa Afrikaa Musa Faki gama isaaniitiin Chinaan biyyoota Afrika fi gamta Afrika tif deggersa qabatama ta'an taasisa turuu ibsani kunis cimee akka itti fufu gaafataniiru. Chinaan buufataalee doonii biyyoota Afrika buufata xiyyaaraa daandii baaburaa fi bu'uuraalee misoomaa biroo ijaaruudhaan Afrikaan ardii cimtu akka taatuuf gahee olaanaa gumaachiteetti jedhaniiru. Gama siyaasaatiinis Afrikaatti nageenyi waaraan akka mirkanaa'uuf Chinaan deeggarsa taasisaa akka jirtu Musa Fakiin ibsaniiru. The People's Republic of China has contributed and continues to contribute to peace and security. Chinaan Afrikaaf deeggarsa garagaraa taasisteetti ammas deeggarsa taasisaa jirtu cimsiteetti fufteetti. Keessaa Afrikaatti nageenyi fi tasgabbiin akka mirkanaa'uuf hojjechaa jirti. Chinaan deeggarsa taasisteen yeroo ammaa Kaameroon irratti giddugala logistiksii oomisha meeshaalee waraanaa ijaaruu dandeenyeerra. Dhiyeessiiwwan giddugala kanatti argaman shororkeessitoota naannoo biyyoota gammoojjii saahilii fi sulula chaaditti argaman ittiin waraanuudhaaf faayidaa irra kan ooludha. From the fight against terrorism. Chinaan biyyoota Afrikaaf deeggarsa taasisaa jirtuuf kan galateeffatan Musa Fakiin fuuldura gamtaan Afrikaa fi biyyoonni Afrikaa China waliin walitti dhufeenyi qaban kan cimu ta'uu mirkaneessaniiru.